Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Kun sagantaa poolisii Oromiyaa OBN wajjin ta'uudhaan isin biraan geenyudha. Torban kanaafis oduulee godinaalee irraa nu qaqqabanii fi qophiilee lama wal duraa duubaan kan isin biraan geenyu ta'a. Miiltoonko Bilisee Bayyanaa oduulee godinaalee irraa oduulee godinaalee qabattee na biratti argamti. Mee Bilisee oduuleen keenya irraa maal irratti xiyyeeffatu? Ayyee Ahimad Galatoomii oduuleen keenya irraa kan irratti xiyyeeffatu qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa to'attoota nageenya tiraafikaatiif balaa tiraafikaa ittisuun gama danda'amu irratti leenjii hubannoo cimsannaa bulchiinsa magaalaa fi godinaalee adda addaa keessatti kennaa tureera. Kana malees qajeelchi poolisii bulchiinsa magaalaa Jimmaa miseensota fakkeenyummaa gaarii qabaniif kennaa gulantaa kenneera. Bulchiinsi magaalichaas miseensota maatiin isaanii wareegamanii fi lafa mana jireenyaa kenneera. Kanaaf oduulee biroo qabannee gara booda akka walitti deemnu ta'a. Ulfaadho Bilisee, egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kana malee jechuudha qophiilee lama wal duraa duubaan kan isin biraan geenyu ta'a. Qophiin keenya isa jalqabaas yaadaan gara godina Harargee Bahaa aanaa Gooroo Muuxiitti isin imalchiifna. Hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf kennaa tajaajila haqaa akkasuma immoo tajaajila poolisii hawaasaa cimsuudhaaf godinichatti maaltu hojjetamaa jira waan jedhu irratti kan isin biraan geenyu ta'a qophii keenya isa jalqabaatiin. Kana malee ammoo konferensiin nageenyaa godina Shawaa Kibbaa Lixaa aanaa Wanciitti taa'ame jira. Konferensii kanarrattis waan qindeeffanne qabna. Hanga xumura qophii keenyaatti sagantaa poolisii Oromiyaa daawwachaan wajjin tura. Oduudhaaf ammoo gara Biliseettan isin deebisa. Ayyee Galatoomii daawwattoota keenya turtiin booda akka walitti deemnu ta'a. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa poolisii Oromiyaa oduu har'aaf qabannee isinitti himaa dursa oduu ijoo. To'attoota poolisii tiraafikaa godina Shawaa fi bulchiinsa magaalaa Adaamaatii fi akkasumas qooda fudhattoota balaa tiraafikaa irratti qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa leenjii hubannoo cimsuu kenneera. Qajeelchi poolisii bulchiinsa magaalaa Jimmaa miseensota poolisii hojii isaaniitiin fakkeenya ta'anii guddina gulantaa kenneera. Kana malees bulchiinsi magaalichaa maatii miseensota wareegamaniif lafa mana jireenyaa kenneera. Amma oduu bal'inaan ani Bilisee Bayyanaati. To'attoonni poolisii tiraafikaa godina Shawaa fi bulchiinsa magaalaa Adaamaatiif akkasumas qooda fudhattoota balaa tiraafikaa ittisuu irratti qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa leenjii hubannoo cimsuu kenneera. Godina Arsii fi bulchiinsa magaalaa Asallaattis leenjii hubannaa cimsuu kana qooda fudhattootaaf kenneera. Bal'ina oduu kanaaf Faayisaa Xiiqii. Kaayyoon leenjii kana balaa tiraafikaa akka biyyaattis ta'e akka naannootti ga'uu fi hanqinaalee gama to'annoo nageenya tiraafikaan bara 2014 keessa ga'e ilaaluun bara 2015tti komii hawaasa biraa gama geejjibaa wal qabatee ka'uuf deebii kennuuf yaadamee leenjii qophaa'edha jedhumu. Daayiriktarri to'annoo fi hordoffii nageenya tiraafikaa qajeelcha muummee poolisii Oromiyaa Komaander Balaachoo Tikkii fi diviizhiniin to'annoo fi hordoffii nageenya tiraafikaa qajeelcha muummee poolisii Oromiyaa Inspektar Silashii Gammachuu. Balaan tiraafikaa akka naannoo keenyattis ta'e akka biyyaatti yeroo ammaa kana dabalaa waan jiruuf eessatti rakkoon keenya jennee dhimma balaa tiraafikaa xiqqeessuu keessatti miseensi keenya hundumtuu aweerrasii qabatee yookiin argatee akka hojii keessa galuudha fi miseensi keenya hanqinni sun bara dhufu bara 2015 keessa jiraachuu akka hin qabnetti irratti hojjechuudha fi dhimma hojii to'annoo nageenya tiraafikaa hojii wal qabatu inni guddaan hojiiwwan gurguddaan yeroo darban kana keessatti waan baay'ee kan hojjetaman ta'uusaa beekama. Haa ta'u garuu amma leenjiiwwan kana xiyyeeffannaan kan itti kenname inni guddaan balaan baree baranaa kanaan jiruu fi bara dhufuuf immoo akkamitti akkatti hojjetamuu qabu. Isa kanaaf immoo naannoowwan godinaalee yookaan magaalonni yeroo ammaa kana balaan itti baay'atuu fi sochiin nageenya tiraafikaa baay'atu irratti isaan kan ammoo miseensa ga'umsaa deemuu fi miseensi illee ogummaa isaatti gammadaa ta'uu. Leenjiin to'annoo nageenya tiraafikaa akka godina Shawaa Bahaa, bulchiinsa magaalaa Adaamaa, godina Arsii fi bulchiinsa magaalaa Asallaatti kenname kana irratti bara 2014 keessa hojii to'annoo nageenya tiraafikaa hojjechaa olaantummaa seeraas mirkaneessuun akka qajeelcha muummee poolisii Oromiyaatti balaan du'aa 57 kan irrate ta'u akka ciminootaatti argamu himame. Nageenya amansiisaa gochuudhaaf miseensa poolisii tajaajila poolisiitii fi miseensota idilee eegumsarra jiran wajjin cinaa dhaabbatanii waliin hojjechuun guyyaa hojii tiraafikii irra oolanii hojjetanii akka ciminaatti dhufuun qabu. Isaan kanarratti miseensi hundumtuu aduu keessa dhaabbatee akkaataa uummanni nu yaalatuun akkaataa kenna tajaajila keenyaa uummataaf sirriitti hojjechuun dirqama keenya
kana bahus danda'uu baas jiru. Akka hanqinaatti immoo walitti fufinsaan to'achuu dhabu harkifannaa to'attoota tiraafikaa tokko biratti mul'atuu fi komii taarifaa wal qabatee hawaasa biraa darbee ka'u hanqinni mul'achaa kan ture ta'u Daayiriktarri to'annoo fi hordoffii nageenya tiraafikaa qajeelcha muummee poolisii Oromiyaa Komaander Balaachoo Tikkii himaniiru. Inni biraa hanqinaalee bara darban bara 2014 keessatti hanqinaalee gama nageenya tiraafikaatiin yookaan to'annoo nageenya tiraafikaatiin jiran adda baafnee miseensi keenya hanqinni sun bara dhufu bara 2015 keessa jiraachuu akka hin qabnetti irratti hojjechuudhaaf dursinee hubannoo miseensa keenyaaf leenjii kennanii itti galuudhaaf kan karoorfannee kilaasteraan kennuudhaaf hojii keessa kan galleef. Komiin hawaasaa eessatti jira maaliif jira komiin hawaasaa nurratti soo kan ka'u ta'e rakkoo adda addaatiin kan jiru ta'e komii hawaasaa naannoo keenya keessa jiru gama sochii tiraafikiitiin komiin hawaasaa tokko akka hin dhufne gochuudhaaf kaayyoon keenya. Hirmaattonni marichaa dubbisne tokkos leenjii kennameefitti kan gammadan ta'uu himanii nuti hubannoo leenjii kanaan arganneen rakkoowwan to'annoo nageenya tiraafikaa keessatti hawaasa mudatan furuuf kutannoon ni hojjannaa jedhaniiru. To'ataan keenya daandii irratti gaafa hojii hojjetu naamusa adda addaa akkaataa itti nama keessummeessu akkaataa uffannaa isaa akkaataa itti nama dubbisu kana baay'ee hubannoo gaarii argannee jirra. Kanumarraa ka'uudhaan marii gaggeessine kanaan gara fuula duraatitti immoo hojii ittaanu karoora nu kenname akkasumas hormii adda addaa fudhachuudhaan fooyyee agarsiifnee uummata keenyaaf immoo komii uummanni kaasu kana deebisuudhaaf hubannoo guddaa arganne jechuudha. Karoora ittaanu keessatti garuu hanqinootaa fi rakkoolee amma keessaayyuu gara naamusaatiin gara adda addaatiin as leenjii kana keessatti ka'an kana sirreeffatanii karoora bara dhufuu keessatti immoo haala gaariidhaan uummata tajaajiluuf kan nama qopheessu. Duratti maal hojjechuu akka qabnu leenjiin bal'aan kennamee jira. Isan kanarra dhaabbannee immoo nutis kan duraa galtee godhannee kadhaa immoo uf duraaf hojjechuu maal qabnu hawaasa keenya akkamitti akka tajaajilu maal sirreeffachuu akka qabnu maal hojjechuu akka qabnu leenjii guddaa kan hojjannedha jechuu barbaadeeti. Bulchiinsa magaalaa Naqamteetti mariin qaamolee nageenyaa fi hawaasa hirmaachisee taa'ame gabaasa Dinqaa Bantiif Ahimad Garadda. Olaantummaa seeraa mirkanaa'ee hawaasni nagaan bahee akka galuuf qindoominni qaamolee nageenyaa fi hawaasaa murteessaadha. Kun immoo galma barbaadamu akka ga'uuf bulchiinsa magaalaa Naqamteetti hawaasaa fi qaamoleen nageenyaa waliin ta'uun akkaataa nageenya naannawa isaanii mirkaneessuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Hirmaattonni marichaas wantoota akka rakkootti kaasan keessaa kanneen akka halkan imaluun nagaa hawaasaa booressuun tooftaalee garaagaraa fayyadamaa jiraachuu fi qaamoleen nageenyaas kutannoon hojjechuu akka qaban kaasaniiru. Amma garuu waan isaas hin beekoni halkan sa'aatii 10tti daandii keessa baajaajiin hin deema 10tti. Maal rakkoo maalii jiraatti baajaajiin 10tti ka'ee deema? Qaamni nageenyaa miilli keessa iddoo lama jira jedhee aanaa lammaffaa kana duwwaa miti. Aanaa tokkoffaa duwwaa miti. Naqamtee miti. Nama daba hojjete maaf bira dabarraa? Gurmaa'insi jirtan of ilaalaa. Gaafilee mana keessaa ka'aniif deebii kan kennan Diviijiniin tajaajila seeraa qajeelcha poolisii bulchiinsa magaalaa Naqamtee Komaander Gaaddisaa Manyaaqaa wal hubannaan qaamolee nageenyaa fi hawaasaa murteessaa ta'uu himan. Uummanni fi nuyi waliin agarru taanaan carraa eenyu banamaa, carraa hattootaa, carraa shiftootaa, carraa diinaa banama jechuudha. Uummanni keenya achitti sukkuumama, qaamni nageenyaa asii biraa uummanni achi garagalee deema taanaan hin ta'u. Yoo uummanni keenya caasaa sadarkaadhaan jirutti dhiyaatee qaama godhatee odeeffannoo laatee waan baay'ee hiikuu ni danda'a. Nageenya hawaasaa caalatti mirkaneessuuf hanqinaalee caasaalee nageenyaa biratti darbee mul'atu sirreessuun murteessaa akka ta'es dubbatu Komaander Gaaddisaan. Tarkaanfii fudhachuu irratti nutti himtanii yoo gochuu baanne immoo gibira sin kaffaltan nyaanna bara. Sin keessaa dhalanne addunyaa biraa irraa dhufne miti. Akka itti poolisiin keenya illee as jiru ilaaluun barbaachisaadha. Sabaaf ejjennaa seenaan nu gaafata hawaasni nuun jedhe dhaabbannee dhaggeeffannee kan dandeenyuuf deebii laannee fi kan dadhabne immoo qaama ilaaluullee itti beeksuun barbaachisaadha jechuudha. Nuyi maaliif diinaaf mannee taana qaamni nageenyaa immoo hanqina waan xixiqqaa jettan hojii nageenyaa
akkamitti qaawwaa kana bantanii kan jedhu sun nullee akka keenyatti akka qaama nageenyaatti ni ilaalla. Uummannis laphee kennuu kennaan wajjin hojjedha. Marichaan boodas qaamoleen nageenya dubbisne tokko tokko hawaasa faana qindoomuun nageenya hawaasaa kan mirkaneessan ta'uu dubbataniiru. Bulchiinsa magaalaa Burraayyuu aanaa lammaffaatti meeshaaleen waraanaa seeraan alaa fi rasaasni gosa garaagaraa to'atamuu poolisiin beekse. Lissaanuu Mirreessaa dabalata qaba. Akka ajajaa waajjira poolisii aanaa lammaffaa Inspektar Faantaawun Mitikkuu himanittis hojii sakatta'iinsaa halkanii fi guyyaa taasifameen meeshaaleen waraanaa seeraan alaa rasaasni kilaashii 224, boombiin 4, kilaashii 2 fi rasaasni shugguxii 103 shakkamtoota waliin to'atamuu himaniiru. Opereeshinii geggeessineen diina shaneedha. Lammaffaan faannoo fi finxaaleeyyiin kallattii adda addaatiin magaalaa kana irratti jeequmsa kaasuudhaaf kan socho'aa turan kan to'anne ta'uu isaadhachaadha. Sanarraa kaanee ordoffii taasifneen gaafa 25 kana ji'a 11ffaa baruma kana kilaashii 2 rasaasa fakkaattii isaa yookaan kan kilaashii 60 faana shakkamtoota 2 faana ordoffii taasifneen opereeshinii geggeessaa turre keessatti shakkamtoota kana faana harkaaf harkatti kan magaalaa Finfinnee naannoo kutaa magaalaa Aqaaqii jedhamutti kan dhannee qabne ta'uu isaadhachaadha. Hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu qooda fudhattoota waliin qindoominaan hojjetameen aanaa lammaffaa ganda Gafarsaa Gujee keessatti qaama ergama shanee qabatee socho'u to'achuun danda'ameera. Yeroo adda addaatti baasnee opereeshinii kan gaggeessaa turre ta'uu isaadhachaadha. Kanarraa ka'uudhaan torbeewwan 2-3 keessatti bu'aawwan adda addaas akka magaalaa keenyaatti akka poolisiittis ta'e akka qaamolee nageenyaa magaalaa kanaatti hojiiwwan hojjetaman bal'aan isaanii hin jiru jechaadha. Gocha badii lammiilee nagaa gandichaa irratti geessisuuf socho'aa kan turan Jaal Gurmeessaa yookaan Lammii Haayiluu kan jedhamu eeruu hawaasni poolisiif kenneen harkaa fi harkatti to'achuun danda'ameera. Maqaan isaa Jaal Gurmeessaa yookaan Lammii Haayiluu kan jedhamu waraana shanee ta'ee kan kaaba shawaa irratti shaneedhaaf tajaajila kennaa kan ture. Qaamni mootummaa gaafa tarkaanfii fudhachuu eegalu yeroo sanatti baqatee gara magaalaa kanaa galee garuu jalqabarraa ergama fudhatee jechaadha kan inni dhufe. Ergama odeeffannoo dabarsu qaamolee nageenyaa sadarkaa adda addaatiin hojii nageenyaa irratti bobba'an kan irratti odeeffannoo fudhatee odeeffannoo garee isaatiif kennuudhaan. Miseensi shanee dubbifne kunis gochaan raawwachaa ture gaarii akka hin taane eeruun gaabbii itti dhaga'ames ibsateera. Kana malees shaneen lammiilee nagaa irratti gocha suukanneessaa kanneen akka gudeeddii saamicha birrii fi ajjechaa raawwachaa jiraachuu eeruun dargaggoonni qaama badii kanaaf akka hin gowwoomfamnes ergaa dabarseera. An akka kiyyatti waan tokko otoo hin ta'in qaansiraa isaanii hojjetanii akka jiraatan iddoo san bakka nama xilaanni kiyyayyoo iddoo san nannaqa otoo jedhe ani bakka iddoo san naqaa jedhee otoo waan isaanii iddoo san naqaa duun hin jiru. Bakka ani qaansiraa isaanii hojjetatanii bakka yoo dhabanirree kadhatanii as jiraachuu as keessa jiraachuu mootummaa kana faana jiraachuu isaanii wayyaa. Iddoowwan shakkiin nageenyaa jira jedhamee yaadamu adda baasuun shakkamtoota yakka hannaa fi saamichaa naannoo industirii irratti raawwachuuf turan to'achuun seeratti akka dhiyaatan godhameera. Keessumaa naannoo kana irratti xiyyeeffannee nutis qaamolee nageenyaa ijaaruudhaan hawaasa naannoo sanaa sochoosuudhaan abbootii qabeenyaa sochoosuudhaan qaamni nageenyaa ijaaramee milishaan poolisii humna muraasa jiru faana qindaa'ee hojiin nageenyaa akka inni naannoo sana irratti illee hojjetamu akkasuma bakka yaaddoo nageenyaa dhannee qabnuu fi gooxiiwwan yaaddoo nageenyaa ta'anii adda bahan irratti xiyyeeffannee kan hojjechaa jirru ta'uu isaadha jechaadha. Haaluma wal fakkaatuun shakkamtoonni 2 meeshaa waraanaa bireenii qaama konkolaataa iddoo adda addaa keessa dhoksuun magaalaa Shawaa Roobiit irraa gara godina Shawaa Lixaa aanaa jalduutti otoo imalaa jiranii to'atamuu. Meeshaan waraanaa to'atame kunis harka diinaa otoo galeera ta'e miidhaan inni geessisu guddaa ta'uu himanii hawaasni qaamolee gocha akkasii raawwatan of keessaa saaxiluun gahee isaanii akka bahanis dhaamaniiru. Qajeelchi poolisii bulchiinsaa magaalaa Jimmaa miseensota poolisii hojii isaaniitiin fakkeenya ta'aniif guddina gulantaa kenne.
Kana malees bulchiinsi magaalichaa maatii miseensota wareegamaniif lafa mana jireenyaa kenneera. Bal'ina oduu kanaaf Lammaa Gammada. Magaalaa Jimmaatti qaamolee nageenya hawaasaa eegsisuuf gumaacha taasisan bulchiinsa magaalaa Jimmaatiin beekamtiin kennameefii jira. Miseensonni poolisii 133 ta'an gulantaa guddinaa sadarkaa itti aanaa saajinii hanga gargaaraan ispeektaraatti kennameefii jira. Waan nageenyaaf hojjettaniif bakka nageenyi jirutti misoomni hojjetama waan ta'eef bu'uura misoomaas keessanii jirtu. Nageenyi yoo jiraate siyaasni jiraata. Nageenyi yoo jiraate hawaasummaan jiraata. Warra nageenyaaf wareegama kaffaltan, warra nageenya irratti hadhas dhaabbattanii hojjechaa jirtanuu fi kabajni keessan olaanaadha. Bulchaan godina Jimmaa obbo Tijjaanii Naasir nageenyi magaalaa Jimmaaf godina Jimmaa akka mirkanaa'uuf tokkummaan nageenya eegsisuuf socho'aa turre. Mootummaan keenya nageenyaaf iddoo guddaa qaba. Nageenyi Jimma irratti kunnooti hin jedhamu. Kunooti jedhama. Jimma irratti nageenyi irraa moxxolama malee namni hin barsiisu. Hin barsiisa malee nageenya Jimmi yeroo kamiinuu akkuma abbaan Jifaar jedhan akkuma aadaa Oromoo bunaaf nagaan dhabinaa jedhamu nageenyi waan gafa hundaa ta'uusaa biyya mataa ol qabachiiftan waan ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf biyya jaalalaa, biyya kabajaa, biyya tokkummaa jedhamee isinitti gammannee irraa galatoomaa jechuun barbaade. Daayireektarri qajeelcha poolisii magaalaa Jimmaa Koomaandar Tufaa Magarsaa poolisiin nageenya uummata isaa eeguun dirqama isaanii akkuma bahatan guddina argachuun hamilee hojii kan dabaludha. Magaalaa Jimmaa yeroo kana magaalaa konfereensii, magaalaa nageenyaa, magaalaa akka Oromiyaatti osoo hin ta'in akka Itoophiyaatti nageenyi keessatti mirkanaa'e ta'uunsaa kan walallamaa fi labsamaa jiru. Kunan dhufee danda'e caalum jedhee miti. Tokkoffaa uummanni magaalaa Jimmaa uummata nagaa barbaaduu fi uummata nageenya wajjin hiriiru uummata nagaa dhaabbatee bulu ta'uu isaati. Miseensonni poolisii guddina gulantaa kennameefis gammachuun akka itti dhaga'ameef yeroo itti aanutti kanaa ol hawaasa tajaajiluuf qophiidha jedhanii jiru. Gonfoonni fudhanne kunis baay'ee kan nama gammachiisuu fi baay'ee kan itti gammade kan ta'edha. Godina Shawaa Bahaatti jiraattonni aanaa Adaamaa qaamolee nageenyaa waliin dhimma nageenyaa irratti mari'atan. Girmaa Magarsaa dabalata qaba. Jiraattonni godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamaa misoomaa fi dimokiraasiin nageenya malee galma yaadame gahuu hin danda'u mata duree jedhuun tibbana qaamolee nageenyaa waliin mari'ataniiru. Marii taa'ame kanarrattis hawaasni naannawichaa wantoota ka'umsa rakkoolee nageenyaa ta'uu danda'an akkaataa furamuu fi hin danda'amu irratti yaada qaban dhiyeessanii fuula durattis qaamolee nageenyaa waliin qindoomanii nageenya isaanii eeggachuuf kan hojjetan ta'us dubbataniiru. Araxa gubbaarratti karaa gubbaarra namoonni beelaaf saaxilamee horii baafate gurgurachuudhaaf 200 kiisaadhaan qabu eenyu kiyyarraa liqeeffadhaa jedhee karaadhaa deebisa. Maalan taa'eenyurraa liqeeffadha jedhe. Killilii keessa dhaabbatu killilii keessatti dhaqaa jennaan killilii keessatti dabadabanii dhaqitti naquu ji'anii karaadhaa kan dachaasan jira. Miidhaan kun sila mootummaatu nun beekne moo maalirraan kun nurra gahuu danda'ee jedhee uummanni baay'ee itti cinqamaa jira. Nageenya kanammoo wal qabannee akkaataa sadarkaa gandii fi gandi walitti aanu odeeffannoo walii kenne nagaa ofii gabbisuu qaba. Jaartiin jaarsi akka nagaan bobba'ee galu gochuu qaba. Abbaan qabeenyaa karaa seera qabeessatiin akka hojjetatee qabeenyi isaatillee nagaa godhatu gochuu qaba. Akka aanaa Adaamaatti hojii qindoominaa hawaasaa fi qaamolee nageenyaatiin hojjetamaa tureen nageenya naannawichaa mirkaneessuu fi olaantummaa seeraa kabachiisuun danda'ameera jedhan bulchaan aanaa Adaamaa obbo Taayyee Dooriim. Barakan akka aanaa Adaamaatti nageenya fufiinsa qabu, nageenya amansiisaa qabu fiduudhaaf hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Hojii bal'aa mana kana hojjetame kana keessatti gaheen qaamolee nageenyaa, gaheen hawaasa keenyaa bakka bu'iinsa hin qabu. Aarsaasitti kafalleera, lubbuusitti qabneera, wareegamas kaffallee nageenya biyya keenyaaf gaachana taaneera. Bara 2014 keessa akka aanaa Adaamaatti hojiileen gama nageenya naannawichaa mirkaneessuun hojjetamaa ture fooyyee ta'uu kan himan Daayirektarri itti aanaa fi nageenya naannawaa mirkaneessuu qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaa Koomaandar Gosaayee Kabbadaa bu'aa argame kanarraas caalmaatti fayyadamuu kan ta'u hawaasa waan ta'eef ammallee hojiin qindoominaa cimee itti fufuu qaba jedhaniiru. Aanaa Adaamaa hojiiwwan nageenyaa gurguddoo hojjeteera.
Hojiiwwan kun poolisiin qofaan yookaan qaamni nageenyaa qofaan yookaan qaamni bulchiinsaa kophaa kan hojjete osoo hin ta'in abbaan nageenyaa guddaan hawaasicha waan ta'eef bu'aa hawaasichaati. Qaamni nageenya eegsisus qaamni nageenya booressus hawaasa keessaa ka'a. Kanaafuu nageenyi yoo mirkanaa'e adda durummaadhaan kan fayyadamu hawaasicha jechuudha. Nageenyi yoo boora'e adda durummaadhaan kan miidhamu hawaasicha. Kanaafuu hawaasichi kana beekuudhaan nageenya naannoo fi ganda ofii aanaa ofii mirkaneessuu keessatti qindoomina qaamolee nageenyaa waliin ta'ee hojii guddaan akka hojjetame waltajjii kanarraa hubachuu dandeenyeerra. Hojiin nageenyaa al tokko qofaa hojjetame kan adda citu osoo hin taane hojii walitti fufinsaan hojjetamudha kan jedhan Komaander Kaasayee Kabbadaa gara fuula duraattis jiraattonni aanaa Adaamaa qaamolee nageenyaa waliin qindoomtanii kana caalaa hojjechuu akka dandeessan abdii isinirraa qabnas jedhaniiru. Hojiin nageenyaa har'a hojjetame boru kan biraa galanii miti. Kanaafuu hundisaa akkaatuma amma jalqabdan kanaan akkaatuma qindoomina qabdan kanaan fuulduratti yoo hojjettan aanaa keessanii miti godina keenyaaf Oromiyaadhaaf fakkeenya ta'uu waan dandeessaniif hojii agaammaa hojjettanii hojii boonsaa hojii dinqisiisaa hojii bu'aa qabeessa hojjettaniif maqaa kootii fi maqaa qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaatiin galata isiniif galchuun barbaada. Qaamolee nageenyaa fi hawaasni dubbisnes bara 2014 keessa hanqinaalee hojii nageenyaa keessatti mul'atan maqsuun bara 2015tti immoo qindoomina hawaasaa fi qaamolee nageenyaa daran cimsuun nageenya naannawaa isaanii mirkaneessuuf kan hojjetan ta'us dubbataniiru. Nu akkuma kaleessa hirmaachaa turre ammallee cimnee ittuma fufnaa jechuudha. Isa har'a konfiraasii kanarra hanqinaalee bara 2014 kan keessatti nu mudatan sirreechinee kana caalaa daran dabalee cimnee cinaa dhaabbachuudhaaf qophiidha jechuudha. Nu hawaasa kanaaf aarsaa barbaachisu kaffallee hawaasa kana gara itti ceesisutti gara dimokiraasaa misooma isaanii hojjetan taasisuudhaaf qophiidha. Hawaasnis kana laalee nu duukaa dhaabbatee of ijaaree mana manaan ijaaramee deemuu qabaa jedha. Milishaa bal'aa poolisiidha kan leenjisaa ture. Gaachana sirnaa poolisiidha kan leenjisaa ture. Paatroolii daawwii kana leenjii adda addaa kennee fi hojiitti galchaa kan ture poolisiidha. Kanaaf qaama ofii leenjise kana kallattii hundaan deeggarsa barbaachisaa ta'e uummata bal'aa hirmaachisuudhaan taasisee fi olaantummaa seeraa mirkaneessuu. Haaluma wal fakkaatuun hawaasaa fi qaamoleen nageenyaa godina Harargee Bahaa aanaa Haroomayaa akkaataa nageenya naannawaa isaanii mirkaneessuun danda'amu irratti mari'atan gabaasaa Tolosaa Goshuuf Muhammad Kadir. Miseensonni poolisii godina Harargee Bahaa aanaa Haramayaa fi deeggartoonni tajaajila poolisii aanichaa nageenya amansiisaa fi tuufinsa qabu fiduun gama danda'amu irratti mari'ataniiru. Daarektarri itti aanaa waajjira poolisii aanaa Haramayaa Inspektar Gargaaraa Misgaanuu Baatii fi bulchaan aanichaa Dr. Aqil Usmaanee qaamolee nageenyaa qofaan hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuun hin danda'amu waan ta'eef hawaasni nageenya waaraa fiduuf yeroo kamiyyuu qaamolee nageenyaa wajjin hojjechuu qaba jedhaniiru. Qindoomina hawaasaa fi caasaalee nageenyaatiin haalli nageenya aanaa Haramayaa gaarii ta'uu dubbatu. Qindeessaan tajaajila poolisii aanaa Haramayaa Saajiin Olaanaa Abdoo Guddataan deeggartoonni tajaajila poolisii hawaasaa dubbisne tokko tokkos nageenya naannoo keenyaa mirkaneessuuf qaamolee nageenyaa waliin taane gahee nurraa eeggamu ni baana jedhaniiru. Magaalaa Fiicheetti namoonni miseensota shanee ofiin jechuun gareen gurmaa'uun yakka saamichaa raawwatan to'atamuu poolisiin beeksise. Gabaasaa Malaakuu Tolaaf Girmaa Magarsaa. Godina Shawaa Kaabaa magaalaa Fiicheetti himatamtoota lamaan kana keessaa inni tokko riyyaasaa dabalachuun halkan firasaa tokko akka waan rakkin isa quunnamee fakkeessee bilbilaan manaa waamam. Miidhamaanis dhugaa si'ee yoo dhaqu wanti inni hin eegne isa quunnamam. Himatamtoota lamaan keessaa isa tokkoon kanaan dura waldhabdee dhuunfaa qabu ture. Isaanis kanuma sababeeffachuun haaloo qabatanii nuti waraana bilisummaa Oromooti ofiin jechuun hanga birrii 300,000 miidhamaas ta'ee maatii isaa gaafachaa yoo diddan immoo ni ajjeemna jechuun halkan manatti cufuudhaan fira dhiiga isaanii irratti yakka reebichaa raawwachaa turuu isaanii poolisii magaalaa Fiicheerraa odeeffanneerra. Hidhee balbala alaanitti qollofee ammas itti daawwachiisatee obboleessa kanatti obboleettitti qarshii amma naannoo erginu ishaaniidhaan nu diina mucaa kana qarshii 300,000 ergitu malee gadhiisuu hin dandeenyu kan jedhu kana himatamaa lamaffaan kun mucaa kana asaqaayyaa ture. Sababa abawoo shanii ittiin
wal fakkaatee nama adda addaarraa ukkaamsee qarshii gaafachaa jira. Doorsisaatis bilbilaan qarshii gaafachaa jira. Yakka raawwattoonni kun yakka saamichaa kana kan raawwatan mana kireeffatan keessatti akka ta'e poolisiin odeeffannoo argateen kan ifoomse. Kanaafuu gara fuula duraatti namoonni mana kireessan mana kireessuun dura eenyummaa kireeffataa beekuu yookaan odeeffannoo ta'e tokko qabaachuun murteessaa akka ta'e Daayiriktarri Poolisii Magaalaa Fiichee Inispeektar Itti Aanaa Taammiruu Baayisaa dubbataniiru. Mana kireessuu qofaa miti. Namni kun hoggaa galus hoggaa bahus maal hojjeta kan jedhu san hordofuu qabu. Hordofanii gocha san poolisiidhaaf eeruu kennuun irra jiraata. Maaliif as keessatti yakkama baay'ee argachuu waan dandeenyuuf kun odoo ta'e yakka ittisuu kan danda'u qaamolee nageenyaa qofaa osoo hin taane hirmaannaan hawaasaa murteessaa waan ta'eef hojii ittisa yakkaa keessatti gaheen hawaasaa olaanaadha jedhu itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalaa Fiichee obbo Araarsaa Nagaash. Bilbilawwan garaagaraa bilbiluudhaan abaaboo shanee of fakkeessuudhaan maallaqa akkaawuntii kanarratti galchii nama kana hin ajjeennaa namoonni jedhanii akkasitti yakkoolee akkasii kana taasisan mataansa eeruu kennuudhaan akka qulqullaa'u taasisuun tumsawwan garaagaraa taasisuu qaba. Poolisiin magaalaa Fiichees ragaa argatee bu'uureffachuun galmee himatamtoota kanaa qulqulleessuun murtee seeraa kennisiisuuf qorachaa akka jiru Inispeektar Gargaaraa Mangistuu Asaffaa himaniiru. Barii sanarraa kaasee dhimma qorannaa keenya ragaadhaanis shakkama tokkoffaa kanarratti jecha amantaa kennisiisuu ragaa sadarkaa qopheessuu ragaa naannoo funaanuu kanan galmeen keenya qorannaarra kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Hawaasni namoota yakka raawwatan yoo arges ta'ee odeeffannoo qabaate qaamolee nageenyaaf eeruu kennuun hojii ittisa yakkaa irratti qaamolee nageenyaa deeggaruu akka qaban Daayiriktarri Poolisii Magaalaa Fiichee Inispeektar Itti Aanaa Taammiruu Baayisaa fi itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalichaa obbo Araarsaa Nagaash dhaamaniiru. Uummannis gara fuuldura namoota kanarraa barate of eeguu akka danda'u. Bilbilis hoggaatti bilbilamu lakkoofsa bilbilaa sanaa fi sagalee san gara waajjira poolisiitti fidee akka qoratamu taasisuun irra jiraata kan jedhu qabna akka keenya. Daawwattoota keenya oduu har'aaf qabannee osoo hin xumuriin oduu ijoon si yaadachiisa. To'attoota poolisii tiraafikaa godina Shawaa fi bulchiinsa magaalaa Adaamaatii fi akkasumas qooda fudhattoota balaa tiraafikaa irratti qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa leenjii hubannoo cimsuu kenneera. Qajeelchi poolisii bulchiinsa magaalaa Jimmaa miseensota poolisii hojii isaaniitiin fakkeenya ta'aniif guddina gulantaa kenneera. Kana malees bulchiinsi magaalichaa maatii miseensota wareegamaniif lafa mana jireenyaa kenneera. Daawwattoota keenya oduu har'aaf qabannee xumureerra gara Ayimadditti sin deebisa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuuf gareewwan garaagaraa hundeessanii turanii keessumattuu gareewwan kana keessaa gareen gaachana sirnaa patroolii daawwii fi gorsaa walabaa isaan tokkodha. Gareewwan kun hojii tajaajila poolisii hawaasaa cimsuu keessatti gumaacha mataa isaanii taphataa kan turanii uummannis jechuudha nageenyi kan kooti jedhee poolisiidhaaf dogdoqqeewwan garaagaraa bituudhaan akkasuma konkolaataa fi manneen poolisii ijaaruu fi kanneen kan biroo irrattis hirmaatuudhaan nageenya naannawa isaanii eeggachuu irratti gumaacha mataa isaa taphataa jira. Godina Harargee Bahaa aanaa Gooroo Muuxiittis hojiin ta'ee fi tajaajila poolisii hawaasaa irratti maaltu hojjetame waan jedhu irratti riippoortarri keenya Lissaanuu Mirreessaa waan qindeeffate qaba. Tarsiimoon tajaajila poolisii hawaasaa naannoo Oromiyaa keessatti erga hojiirra oole as fayyadamummaan hawaasaa gama nageenyaa fi olaantummaa